Na jaalachuun kee maal na fayyada? Yoo salaati naan hin jenne, yoo qara'i naan hin jenne, yoo galgala gadi hin bahin naan hin jenne maal na fayyada? An ka salaati naan ji'u malee, ha qara'i naan ji'u malee, ha galgala gadi hin bahin naan ji'u malee hin fadhu hin fadhu. Okay? Siimee bakka. Siimeetiin jira bakka. Caalan meeshaa duniyaa dubartii gaarii, haadha warraa gaarii je'anii Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam argitanii irraa dubbatan. Sanuun mootu allatii idhaa nazarta ilayhaa tasurruka je'an, ta wayta atii isii laaltu si gammachiistu, wa idhaa amartahaa tuxii'uka, ka wayta isii ajajju sii ajajamtu je'anii Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam irraa dubbatan jechu. Kanaaf gammachuun duraa, milkiin duraa kana je'aniitiniin dubbatan Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam. Kanaaf obboleeyyan keenya warra haadha warraa gaarii uf jalaa qabdan Rabbi isinii haa bubbulchu isiniin jenna. Warra hin qabne immootu Rabbi isinii haa kennu isiniin jenna. Warra dabaltii barbaadellee obboleeyyan keenya ka dubartii dhiifama nu godhaati Rabbi isinii haa dabalu isiniin jenna. Maaliif jennaan?